Ashamaa harka fuunee maatiiwwan koo kan biyya keessaa jirtaniif kan biyya alaa jirtanii nageenya waaqayyoo isiniif haa baay'atu bakkuma jirtanitti. Maatiiwwan daraartuu tub ani obboleettiin teessan nagaa koodha. Akkasumas warri maatii naaf hin ta'in maatii naataa natti dabalaa subscribe naa godhaa isiniin jedha. Anillee akkasuma isiniifan godhaa kutaaf amantaadha waliin koonnu. Akkasumas warri maatii naataa taatanii jirtanii hedduu tokko galatoomaa isiniin jedha obboleewwan koo. Like share gochuudhaan na jajjabeessitanii asiin nageessanii hedduu tokko galatoomaa isiniin jedha. Ingidihi har'a maal qabattee dhufte jechuun keessaniin oolu har'a immoo nyaata ajaa'ibaa kuftaa yookiin wayitee maqaa sana jalaa badde foon daakamaa jechuudha. Foon daakamaa kuftaa wayin immoo kuftaa mafruumii kana jechuudha. Foon mafruumii foon daakamaa kan jedhamu akaakuun itti hojjetamu jechuudha. Kara qophiitti waliin deemna. Isa hojjechuudhaaf wantoota nu barbaachisanii asitti soogidda, asitti immoo shunkurtii naci shunkurtii daakamaa, asitti immoo shunkurtii daakamaa, asitti immoo filfil aswaddiidha. Asitti immoo wanta kana maqaa isaa hin beeku akka isaaniitti garuu makkunuunis immoo maal jedhama maqaa isaa hin beeku. Akka biyya keenyaatti immoo qixala shoorbaa jedhama. Arangaadee kana qixala shoorbaa jedhama akka biyya keenyaatti. Akka isaaniitti garuu afaan hin beeku. Walumaa hin beeku garuu jecha isaa hin beeku jechuudha. Makkunuunis immoo akka isa jechuun beeku kanaaf biraan darba. Akka biyya keenyaatti qixala shoorbaa jedhama. Isa kana nu barbaachisa. Asitti immoo shunkurtiidha. Asitti immoo timaatimiidha. Aannan daaka jechuudha ganaadha. Timaatimii kana keessatti shunkurtii naci shunkurtii mataa firee 4 godhee jira jechuudha. Akkasiin jedha. Kinoolaa akkasiin firee 4 godhee jira. Amma kana hojjechuudhaaf deemna jechuudha. Anuma waliin turaadha. Isa kanatti amma nu gahu itti kenna jechuudha. Shunkurtii kana daakamaadha. Akkas goonee itti kenna jechuudha. Akkas yaani amma nu gahu san itti kenna jechuudha. Akkasumas immoo naci shunkurtii daakamaa itti kenna jechuudha. Akkasitti asiin itti goone raawwanne isa arangaadee kana qixala shoorbaa kana itti naanna jechuudha. Eeffama. Achiin booda filfil aswaddii itti goona jechuudha. Eeffama. Gara harka tokkoon qabanii baay'ee rakkisaadha ingidihi. Akkasiin itti goona jechuudha filfil aswaddii. Bada nama guba waan ta'eef filfiliin aswaddii kana jaarti jira waan ta'eef gubaa kana hin jaalatanii xiqquma itti godha. Wayina itti beekaa maan kanii akkasiin jedha. Haala kanaan itti godhee jira. Amma immoo soogidda amma nagahu sanitti qica jechuudha. Akkasiin soogidda itti godha. Amma immoo miisi goona jechuudha. Haala kanaan siqoomne akkuma nama lixii bukeechuu sanitti akkasitti bukeechina jechuudha. Akkas goone akkasiin akka bukeechinee booda akkasitti bukeechina jechuudha. Haala kanaan bukeessina jechuudha. Akkuma lixii nama bukeessu jechuudha.
akkasitti mi'eessi goona ishit goone bukeessina jechuudha. Erga bukeessineen booda immoo amma hin cabbunna jechuudha. Kanuma kuuraa goona. Kuuraa goone erga kuuraa gooneen booddee hin xabbasna jechuudha. Asitti amma akkasuma haala kanaan akkatti kuuraa goone xabbasna jechuudha. Akkasitti haala kanaanii anuma waliin turaadha. Kuftaa jedhama. Yani foon daakamaa mafruumii haala kanaan hojjetama jechuudha. Akka saalonaatti akkasiisin jedha. Xixiqqeechuus hin dandeessisini. Garuu gurguddiseen cabbuxaa jira. Akkasi kaasuma akkuma nama cabbutu bassoo cabbutu bassoo akkatti cabbuxanii nuu kennu biratti maal harmeentu akkatti cabbuttee naa kennite gabaan xiqqashummaa jechuudha. Bassoo baay'een jaaladhaani. Haala kanaan akka itti cabbunna jechuudha. Akkasiin cabbunna. Kanaan cabbunna. Ani waliin turaadha. Isin jedhamaa turan kun harki waraqanni wanti kan nama cabbisiisu dhugaan harka babbaani. Yaa'uudha. Kanaan cabbunnee akkasiin qaamni isaanii har'a isa kana jechuudha. Haala kanaan gubbaa akkasiin mi'aawuu qammastanii ilaaltanii waaw dhugaa qallaan mi'aawu jechuudha. Maaliif qammasee argee hojjedhee beeka waan ta'eef hedduu tokko mi'aana qammasee nan dhiisisiin jedha. Haala kanaan akkasitti cabbunna jechuudha. Akkatti akkasiin cabbunna ruuzii adii wajjin nyaatama jechuudha. Anuma waliin turaadha. Walitti deebina. Kinuma haala kanaan cabbutee jira jechuudha. Amma immoo hin xabbasna jechuudha. Anuma waliin turaadha. Amma ibiddarraa aanxawwaa kana godhadhee jira jechuudha. Amma zayitiin itti qica jechuudha. Amma nagahusanii zayitii haala kanaan itti godhadhaa jechuudha. Akkasiin arganitti godhee booda amma zayitiin naa'uutti nan turaa jechuudha. Nama waliin turaa. Amma immoo zayitiin keewwee jira jechuudha. Amma immoo isa kana keessa godhadha jechuudha. Haala kanaan keessa naqadha jechuudha. Haala kanaan akkasumas xaamureen dabalata.
Ini ala kanani galbat goona jechuudha. Maaliif dafee bunni taa'atanii ala kanaan galbat goona akkana jedhamu gubanna jechuudha. Akkasuma waliin jiraadha. Kanani jalabbanna jechuudha. Walqixa bilchaachuu qaba. Asitti jalabbanna jechuudha. Gara galchina akkasiin Iddoo kanatti immoo ruuziin hojjechaa jira jechuudha. Bishaan ruuzii dafaa jira. Nyaatni jedhamaa turan kun yoo isinitti tole laayik sheer gochuu hin dagatinaa. Ittiin fayyadamu waan ta'eef kanaaf laayik sheer gochuu dogongora koo kan dura komentii jala naaf kaa'aa isiniin jedhamaa turan kun haala kanaan kun xabbasaa jira jechuudha. Ana waliin tura. Galtiin keessan nama wajjin kunoo haala kanaan bilchaatee jira jechuudha. Bunni ta'ee jira. Kunoo haala kanaan akkasuma keessa baana jechuudha qodaa irratti. Haala kanaan mul'ata jedhee yaada. Ini jalan lagi coba ini yang dia kalau lagi ke sini akan alpas lagi ya. Ini ala kanan jechuudha. Ini betul-betul goona jechuudha akkasuma akan gubanne akkasuma. Akhirnya generasi bersahaja berada sudah ala kanani ana walin turada untuk murah nuanta is kena ala kanan bersahaja berada tumurah berada sudah. Maka sini bunyi ta'e maka kata jechuudha argitanii amma turtiin keessan waliin turaadha. Ruuziin haala kanaan bilchaatee jira jechuudha. Amma immoo ni xaffamna.
Kana ruuzicha haala kanaan xaafamnee jira. Zayitii gubbaa irratti qicee jira. Akkasisiniin jira buleewwan koo muramee jira jechuudha. Amma immoo saalonaa san hojjenne jechuudha. Soorsiisaa zayitii amma na barbaachisu itti qica jechuudha. Xiqqoon na barbaachisa. Zayitiin maaliif jennaani waan hin xabbaseef zayitii of keessaa ni qaba jechuudha. Koftaan suni xiqquma itti qica jechuudha. Zayitii baay'ee osoo hin ta'in ani waliin turaadha. Shunkurtiin itti naqadha jechuudha. Akkasii nama malkiisaa qayyaramutti amma shunkurtiin bunni ta'utti jechuudha. Turtiin keessaa nu wajjin xiqqoo isheen hanqalaadha. Bunni ta'ee jira jechuudha. Amma immoo maajii itti goona jechuudha. Maajumaa foonii jechuudha. Kan lukkuu osoo hin ta'in kan foonii gurraacha kana akkasiin itti godhanna jechuudha. Akkasumas qimamii kana jechuudha. Qimamii fooniiti. Isa kana itti godhanna jechuudha. Haala kanaan amma nu ga'u sanii itti goona jechuudha. Bishaan xabetti godhadha xiqqoo isaa. Masalah jechuudha. Amma immoo finnee timaatimii daakamaa daakessanitti itti naqadha. Timaatimii haala kanaan daakee jira jechuudha. Isa kana itti naqadha jechuudha. Akkasiin itti booda amma sirna jechuudha. Akkasiin amma sirna akkasiin waliin geenye jirra jechuudha. Missi goone amma moonii qadaanna jechuudha. Ani waliin turaadha. Turtiin keessan nama wajjin haa ta'u hin xumuramne waan ta'eef akkasuma ta'ee jira jechuudha. Amma halga akkas ta'een booddee amma immoo timaatimii guuxii itti naqanna jechuudha. Timaatimii daakantu akkasiin haala kanaani amma nu ga'u san amma diimatutti itti godhanna jechuudha. Nama salama akkasiin
ammaasalla. Xiqqoo timaatimii na barbaachisa diimaan xiqqoo ta'e. Isinan gadi matutti ammaasalla jechuudha. Turtiin keessan ilmoo wajjin xumurru waan ta'eef haala kanaanii amma immoo kuftaa xabbatna sanitti naqanna jechuudha. Haala kanaanii isa kana galbeexxetti godhadha jechuudha. Akkuma jirutti akkasiin galbeexxetti godha. Booddee immoo amma miis goona jechuudha. Akkasiin ammaasalla. Kanaaf na waliin turaadha. Bishaan irree na barbaachisa. Bishaan itti qicamna. Haala kanaanii amma bishaan itti qica jechuudha. Bishaan labuudhaan jira xiqqoo taa'e. Akkasiin maaliif furdaa hin jaalatan lafa akkadanyaa jaalatu ruuzii wajjin nyaatu waan ta'eef akkasiin godhee jira jechuudha. Akkasumallee zayitii baddaara yaa'u kan hin jaalatan. Kanaafan zayitii itti xiqqeecha jechuudha. Zayitiin biyya kanaa bashitaadha jedhu hin jaalatan. Na akkasuma tuqee zayitiin baddaara yaa'e akkatti bareedu jechuudha. Kanaaf immoo isaan akkasitti hin jaalatan waan ta'eef zayitii xiqqeecha jechuudha. Akkasuma waxii biyya keenya qilaatisaa kan fakkaata. Mukukkula kana fakkaata akkas ta'uu qaba sila. Garuu isaan hin jaalatan jechuudha zayitii warri biyya kanaa. Akkasiin haala kanaanii hojjedhee jira jechuudha. Na waliin turaadhaan xumurame xiqqoo amma bilchaatutti hin bilchaanne. Xabbafamaadha garuu xiqqoo bilchaachuu qaba. Akkasiin xumuree jira jechuudha. Na waliin tura. Maatiin koo haala kanaan xumuree jira jechuudha. Bilchaatee jira. Akkasiin kottaa misaadhaan waliin nyaadhadha. Gabbisumtanii jirtu waan ta'eef kottaa hundi keessan irraa nafinaa isiniin jedha. Haala kanaan nyaata bareedaa hojjetamuu hin danda'aman jechuudha. Haala salphaadhaani. Akkasiin haala kanaan xumuramee jira jechuudha. Nyaachuu bichaa tafe jechuudha. Amma ingidee nyaadheen isin argisiisa silaayi maaliif ingeenya sa'aatiin xiqqoodha. Kanaaf isin nyaadhee isin argisiisuu dhiisuu koodhaaf dhiifama isiniin jedha. Shaboon irree bareedaadha. Baqiidhaan itti godhe jechuudha. Haala kanaan xumuramee jira isiniin jedha. Ruuziin haala kanaan kana baasaa jira jechuudha. Akkasiin hojjedhee jira jechuudha. Ruuzii adii wajjin nyaatama waan ta'eef akkas fakkaata. Akka inni urgaa argitanii kana haala kanaan jechuudha. Haala kanaan xumuree jira. Dhugaa na argate taaddalee jira jechuudha. Baalabu'aa nanyi dhugaa kan na argate taaddalee dhugaa. Akkuma kana hojii kaasilaa inni kun ajajare mitiiree inni akkasiin jedha. Haala kanaan xumuree jira. Akkasumas immoo like share gochuu hin dagatinaa isiniin jedha obboleewwan koo. Hanga viidiyoo biraatti walitti deebinutti nagaan naa turaadha. Baay'een isin jaaladha. Baay'een isin kabaja. Waan waliin turtaniif hedduu tokko galatoomaa isiniin jedha obboleewwan koo. Like share gochuu hin dagatinaa ittiin kaffalama waan ta'eef. Dogongora kiyya saanduqa kobitti jala naaf kaa'adha. Wanta guutamuu qabu nan guuta waan ta'eef yeroo biraatiif na jajjabeessaa isiniin jedha maatiiwwan koo. Turtii gaarii isiniif haa ta'u. Viidiyoon koo asumatti xumurama. Amma viidiyoo biraa walitti deebinutti nagaan naa tura. Baay'een isin jaaladha. Baay'een isin kabaja. Turtii gaarii.